dubartoonni Sumayyaa argitanii Sumayyaa irraa dhukkee irraa kaasan dhugaa dubbachuudhaaf akkuma dubartii taatee akkanatti haasoftaa jedhanii balaamatti kaachisan ka. Yeroo tokko immoo koo dhugaa haasa'u warri hordoftoonni ishee kun yeroo tokko irratti nama godhu. Hundi isaanii ati dubartii tokko dubartiidha ijoollee durbaa deessee akkamitti asii gadi haasoftaa rakkoon dubartii baay'eedha. Mucayyoon kun amma akkamitti akka deesse iyyuu hin beeknu yookaan gudeedamteetu hin daffaramte ta'uu danda'a. Akkamitti akka allaaggaxxadhanii dhiisigaa mangaaggaa mashii keessa ejjetaa oolanii waan sirrii hin taane sirrii miteedhu isaan yeroo tokko gaafatti barbaadan immoo ittuma qabaniitu irra deemu jechuudha. Har'a garuu baay'ee natti tolan dhugaa waaqa hordoftoonni Sumayyaa waan jaallatanii fi yeroo isheen akkanatti akka waan ofii dubartii hin taanetti akkanatti haasoftu zim jedhanii baran dabarre dhugaan siniin jedha. Baay'ee tokko namatti tolu hordoftoonni ishee kuni. Atuma wayitiiyyuu waan darbe akkamitti akkatti haasoftaati. Zim jetteedhuma hin haasa'inii jedhanii itoo mirkaneeffatiin jedhanii komantii baay'ee babbareedaa barreessanii akka amantaatti illee itoo hin argiini ijaan hin argiini zinaa namaan jechuun illee hin danda'amu nama jedhanii akka jedhaa turan jechuudha. Mucaanis immoo kan Sa'idootiin jenne isheenii mucaan kan Sa'idoo akka hin taaneyyuu dubbataa jirti. Ati akkamittiin akkanatti gadi falaxxee Sa'idoodhaan mucaa keetii fuudhee ammas irraa ishee zinaa minaamin akkamitti jettaanii jedhanii Sa'idoorrayyuu baay'ee dubbataa oolan dhugaa waaqa har'a kana. Bakka baay'ee garaa nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftootaa akkam jirtu. Nagaa keessanii baay'ee nagaa galata waaqaa ta'u. Egaa jiraattan bagarra keessanii egaa komantoota Sumayyaa kana dubbisuun anaaf suusiidha. Mee maal jedhan jedhee jala deeminaan dubbisa. Egaa akka isaan jedhan egaa tokko darbee isin dubbisa garuu dubbisaan ture yaadni isaanii baay'ee komantiin isaanii waliin fakkaatu narraa. Komantiin isaanii narraa waliin fakkaatu inni kaani muraasni ishii safuudha abbootuu abbaa manaa qabanii akkamittiin dhiira biraa faana jiraatu yookaas kana raawwatu kan jedhe jira darbee inni kaan immoo mucattiin gudeedamtee jedha. Inni kaan immoo dirqisiifamuu dandeessite akkamitti haasoftadha. Inni kaan immoo mucaan kan Sa'idoo miti akkamitti kan Sa'idoo jettee walitti qabdee haasoftaa jedha. Inni kaan immoo bakka ati akkamitti dubartii taatee ijoollee durbaa taatee asii gaditti faraddaa maaf zimiin jettutu ta'eyyuu dubartii miti ati maaliif zimiin jettudha. Komantiin isaa baay'ee garaa isiniin jedha. Isheen kun maal jette ere አያደርስ ነው የሚባለው ሱመያ ያ ረቢ እኔ ደካማ ነኝ ጠብቀኝ maal jette waan akkasii narraan hin gahin jedhama malee namatti hin faradamu. Yaa rabbi ani dadhabduudha na eeggette dhugumadha waan akkasii jechuun yeroo baay'ee namni jaallatee ofitti fiduu dhiisuu danda'a gowwoomuudhaanis haa ta'u baqaatti fakkeessuudhaanis haa ta'u booda erga ta'e galaaf malee wantichi akkas narratti ta'a jedhamee yaadamu yeroo baay'ee dubartoonni waan salphaadhaan miidhamu garuu bor akkasiin ta'a laata jedhanii yaadan. Kanaafuu namni immoo inni kana argamu of yaa waaqati na eegi waanuma kamirraayyuu jedhamuu qaba dhugaadha. Maayatti isheen kun subhaanallaa ከእንደዚህ አይነት አላህ ይጠብቀን። በጣም አሳፋሪ ነው። ሱመያ ተረጋጊ፣ የሰኢድ ላይሆን ይችላል ጀቴ ረቢኒ ዋን አከሲራ ኑ haa tiksu waan nama saalfachiisu akkanarra rabbi nu haa tiksu. Garuu Sumayyaati obsi kan Sa'idoo miti yookaan kan Sa'idoo ta'uu dhiisuu danda'a jette. Dhugumayyuu mucattiin koo kan Sa'idoo hin jenne bara kan nama biraa akka ta'e isheen haasa'arti bara kan nama biraa akka ta'e haasa'arti kan jaarsa ishees miti. Garuu isheen Sumayyaan kun ittuma qirixxeetu kan Sa'idooti jetti. Baay'een isaanii lolu kan Sa'idiin jedhiin jedhu jala deemanii kan Sa'idiin jedhiin haxaarray ta'e አንቺም ማጣራት ነበረብሽ ተይ አፍሽን ሞልተሽ ልጁ የሰኢድ ነው ትያለሽ አርፈሽ ተቀመጪ jedhuudha. Atiyyuu qulqulleeffachuu qabda turte afaanuma guuttee mucaan kan Sa'id jettaayyuu adamadhu jedhuudha. Baay'een isaanii siin gallee faawori jedhan jiru. Nageenyati kanaan dura waan jedhamaa ture jedhuudha jala deemanii.
ሱመያ ግን መጨረሻሽ የከፋ ነው የሚሆነው። እመኝኝ ወጥ ረገጥሽ ቁማቴ ዱምኒ ኬ በዳ ta'a ወጥ ረገጥሽ jechuun በቃ akkuma keessa baate wayii akka jedhamudha. መጨረሻን kee hin tolu jetteen ሱመያ ተይ አስመርምረሽ ሳታውቂ ባልሽን አትወቅሽ። dhugumadha ሱመያ dhiisii otoo hin qorachiistiin bariinii abbaa manaa kee hin yakkiinii. Sumayyaan har'aa'uma itti muddite. dhugaadhani dhugumadha. ሴት ልጅ ወልደሽ በሴት ልጅ ትፍረድ ማለት ትፍረድሽ አትፍረጂ። ሴት ልጅ ወልደሽ በሴት ልጅ አትፍረጂ። ነጌ በኔ በይ አፍሽ እንደመጣ አትበጣረቂ jette maayettee ijoollee durbaa deessee dubartii irratti hin faradiinii bor anarratti jedhii yaadii hin baxarraqamin jechuudha afaan oromoo. Sumayyaan garuu har'a akkatti ishiin haasofte gooftaa maccaa dhugaa waaqa kana aaranii hordoftoonni ishii dhugaa waaqa baay'ee tokko itti aaranii yaa'u akkanatti haasa'uu hin qabdu. Mucattiin hin beeknu akkamittiin akka jechuun wanti sun darbeera waan ta'eef baay'ee waan darbeenis deebisanii nama ceephaa'uun illee hin dabbara. Mucaan alatee miti mucaan alatee akka dogoggoraanis haa ta'u maalis haa ta'u fuulduratti deema malee duubatti waan deebi'eef akkana haasa'uun ishii sirrii illee miti. Kanaaf haaran hordoftoonni ishii dhukkee irraa kaasan dhugaa waaqa. Isheen kun homaa jettee ቆይ ትዳሩን ካልፈለግሽ መተው ነው እንጂ ምን አገባሽ ከወለደ ወለደ በቃ jettee jechuudha. Maayettee gaa'ilicha tidaarii kee hin barbaaddu yoo ta'e hin barbaaddu baqaa dhasheera taanaanis dhasheera jettee jechuudha. Sumayyaan hin beektu ani akkatti itti barreessu isheen beeka addaba akkana haasofti bara. ልጁ የሰይድ አይደለም ሌላ ነው ያስረገዛት ሰይድ አገዛት maalidha mucaan kan Sayyid miti Sayyidin gargaare maleeyyuu kan ishee ulfeesse nama biraatii jedhanitti barreessuufaati isheen wallaalte beeka addabaa akkanatti haasofte malee. Hordoftoonni Sumayyaa baay'een isaanii mucattiidha baay'ee azzananii dhugaa waan ishee irra ga'e jechuudha. Dhiirri sareedha jedhani. Dhiirri kamumtuu sareedha akkamitti akka dubartii gowwomsu hin beekamu waan ta'eef. Mucattiin nama azzansiisti waan ishee irra ga'eeti garuu akkanatti gadi cirteetti faraduun sirrii miti. Toota ragaaggaatee ati wayyaa isheen baay'ee miidhamtuudha. Ati mana kee jirtaati quuftee diddee araaramuus quuftee diddee maleeti miidhaan qabdu dhugaadha. Har'atti muddaniiru. Isheen kun qallaaliin gubanne maalitti barreessite seetanii ሱመያ የምትባለው ባለጌ በጣም ጠግበሻል። አላህ በረድ ያድርግልሽ እንጂ እንዴት ነው የሚያደርግሽ? ሱመያ kan jedhamtu kun baalageeni rabbi siif haa qabbaneessu malee akkam ishee godhaa. Komantii isheedhuma ishee kanas ni dubbisa. Waa ሴት ልጅ አለሽ ነገ ይደርስብሻል። ሰው የዘራውን ነው የሚያጭደው። ተይ ሰኢድ ረጋ በይ አበዛሽው ቱ jettechuudha. Maal jettee waa ati ijoollee durbaa qabdaa borsirra ga'uu danda'a namni waan facaase hammataa taragaagge'ii hin baay'istee tuun afaan oromoodhaan maalidhaa jiru tumtuu madhamtedha. እና ቪዲዮን irraa akkas fakkaata. Egaa komantiin akkuma isiniin jedhe wal fakkaataa miti tazabaraarraqaadha. Namni Sumayyaadhaan sirriidhati jedhi lama sadiin caalu. Haasaan kee sirriidha dubbiin kee sirriidha namni jedhe namni ishee deeggaru lama sadiin caalu dhugaa dubbachuudha. Baay'een isaanii immoo dubbii ishii kan akkatti isheen gadi kee dhaabattee haasoftu hin kolfanii baay'een isaanii immoo hin lolanii
baay'een isaanii immoo Saayidoo irra dubbataa turanii itti cabsitee akka waan marammarsiistee mucaan kan Saayidooti mucaan as jira mucaan achi jira hin jedhiin jedhanii inni kaan immoo jaallattee jala qabatte hin jedhiinii beeqa dubartiidha tuma akkas goote iyyuu hin jedhamu jedhan dhuguma kaa hin jedhamu bareechuun akkasillee hin jedhamu yaa akkuma jecha isaa filataniitu jecha filataniillee jedhu malee mucattiin ammaa baay'ee waan miidhamteef akkanatti haasofte sheexaanaa Sumayyaa jettee baay'ee waan miidhamteefidha. Sumayyaan immoo yaa Sumayyaan amma rakkoo hin qabdu waan ta'eef isheen immoo tasgabbaa'uu qabdi turte. Mucaa sana argattee yoo danda'ame karaa tasgabbii marammarsiifachuu qabdi. Otherwise garuu akka dubartiitti akkanatti gadi dhaabattee haasa'uun ishee sirrii miti jedha gaani.